hirubannu hawaasni Oromo naannoo sanitti jiru hedduu rakkoo hamaa rakkoo nageenya hamaadhaaf saaxilamanii jiranii kanarraa ka'uudhaan gam manneen hidhaa biyya san keessatti argaman jiizanis ta'ee kamiis misheetis ta'ee makkaas ta'ee sabuukis riyaadis dammaam qasiin bakkuma hundattuu hawaasni Oromoo guyyaa guyyaan manneen hidhaadhaatti guuramaa jira jechuudha. Gabaasni guyyaa guyyaan nu gahaa jira. Mee nageessu akka nama aktiivistii hawaasa keessa sosohaa jiru tokkotti rakkoon hawaasni Oromoo guyyaa guyyaan qaama nageenyaa mootummaa Saudi Arabiyaa wajjin qabu. Isinummaa maanguddoo wal ta'aati gartee mana poolisaa naannoo keessan jiru dhaqaati waan kana iyyadhaa namaan jedhan. Wanti kun ammoo silaa sadarkaa namoota dhuunfaatitti ta'uun qabu sadarkaa gartee biyya lamaanii sadarkaa gartee safaaraan biyya kana jirtu ammoo silaa bakka bu'aa mootummaa sanitti. Kana jiru bara jahaatamoota xixiqqaa'oo torbaatamoota biyyattii kana dhufeerraa eegalee ilaa hanga har'aatitti takkaa qabsoorraa takkaa erguu hin deebine jechuudha. Itti jiraa jechuudha. Waan kana keessatti quba qabuuf jecha dilli hidhaa jiru kun waanuma gartee dur quba qabaniif jecha yoo gad dhufe akka waan gartee inumaa nama hidhateetiitu gartee eedaa biyyattii kana na seenaa yaada jootti waan kana gartee dura dhaabbachaa. Gaafa guulaa nu guulchisa. Gaafa duulaa nu duulchisa. Waan galgala abbaa eeggatu yoo beekatan guyyaan beekatu. Goonni diinaan girree bu'a gaafa xiiqii sabaa bu'a. Gaafa roorro. Bakkuma jirtanitti ashamaa isiniin jenna. Guyyaan har'aantanaa jala bultii waraana bilisummaa Oromoo Amajjii 1 bara 2021 bagattiin isin gahe isiniin jechaadha. Jiddugala bahaatti miila dheereeffannee magaalaa Riyaadirraa bakka bu'oota hawaasa Oromoo naannoo sanatti jiraachaa jiran waliin marii godhuudhaaf jiraanna. Keessummoonni achirraa nu waliin jiran maqaa isaanii if beeksisuudhaan kan isin waliin turu ta'a. Amma dhuma qophii teenyaa tursiin keessan nu waliin haa ta'u isiniin jechaadha. Keessummoota keenyaaf irra teenya fudhatanii gaa asitti nu waliin argamuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaatiin baga nagayaan nu dhuftanii isiniin jaa. Okay, galatoomaa maqaan kiyya nageessootu kee ogee jedhama. Bakki jiraadhu magaalaa Riyaad. Maqaan kiyya dachaa soodaa'ee bakki nan jiraadhu magaalaa Riyaad. Meegaa akka guyyaan har'aantanaa jala bultii waraana bilisummaa Oromoo Amajjii 1 jedhamuudhaan beekamu bara 2021 guyyaa har'aantanaa kana seenna. Waraanni bilisummaa Oromoo sisigaa bakka jirutti guyyaa kana bifa addaatiin yaadata. Akka hawaasa Oromoo naannoo Saudi Arabiyaa keessattuu magaalaa Riyaaditti jiraachaa jirutti guyyaan kun isiniif maali? Dhaamsa akkamii guutuu hawaasa Oromoodhaatiif guyyaa kana sababeeffatanii dabarsuu barbaaddan? Mee obbo Nageessu Israa'el eegala. Miidiyaan riqicha ta'ee uummata wal agarsiisuuf dambalii qilleensaa irraa uummata Oromoof kan hojjetan muraasaa turani. Miidiyaan qoodaa olaanaa gumaache. Yeroo ammaas miidiyaan hayyoota Oromoon hundaa'e HNN eeyyama guutuu argatee jira. Deebuu miidiyaa uummanni Oromoo qabu furuuf baga gammannee baga gammaddan. Miidiyaan egeree niiwus neetwork gabaabaatti HNN jedhamuun beekamu ifaajjii cimaa booda ulaagaa miidiyaa walabaa tokkorraa barbaadamu hunda
Guta Chodan Guranala Digdami Torba Parakumala Maf Digdama Motuma Federala Kanada Ra Heyamagutu Kanargate Jirutaun Gamma Chun Isin Huba Chivna Median Egre News Network Kora Hunde Famu Isa Fulbana Digdami Lama Barakumala Maf Kurasagal Via Kanada Magala Kitchener Wetrolot Bura Guda Chudan Gutu Oromia Kesati Chasa Isa Kandirir Fate Jiru Hoggatawu Yero Amma Studio Sadi Kanodu Irratam Sasu Kanummate Jiru Tau Gammachun Isin Hubachivna Eyen Median Kun Fula Facebook Page Egre News Network Channel YouTube Egre News Network Ratti Hawasoro mo gutu adunya kan kakkafa jiru hoggata uf waita isin hubachivnu gamma chugur guddotu nutti dagahama. Egre News Network Media le oromo bro walin gamta umma chudan danta saboromo oromia irratti halkanif guya kusanno tokkumale kan wajjecha jiru tau isin hubachivna. Median Egre News Network bakattota oromo Biota Akka, Kenya, Somalia, Yemen, Saudi Arabia, Djibouti, Sudan, Libya, Biota, Egypt, Kesati, Girira, Garagarati, Satila, Manijiran, Undab, Sagale, Taudan, Rakko, Isari, Hawasa, Adunya, Brand, Gau, Ratti, Kano, Jirutau, Gamma, Chun, Isin, Hubachivna, Bulchinsa, Egre, News Network, Rab. Galatoma garte wanti chu barbadu hawas ni oromo adunya rajirufi hawas ni oromo da kamagala riyajira tufi akasumas ken sudarbia gutu ke safi yidugala ke sajiratu kunda fi oromo oromia fi oromiana la ke setti argam akasumas dagagota ke nafi qero mana hida ilmaan habashaa san keessatti argamu hunda keessaninu guyyaa dhaa guyyaa kabajama guyyaa waraana bilisummaa oromoo baga isiniin gahee baga guyyaa kana geenne isiniin jedha. Guyyaan kun akkuma beekamu guyyaa gootowwan qaqqaaliin ilmaan oromoodhaa itti wareegaman kan boruuf itti wareegamuuf kaadhaa gartee guyyaa itti yaadannu. Guyyaan kun guyyaa kabajamaadha baga ittiin isin gahee isin haaluma keessa jirrutti bakka jirrutti guyyaa waraana bilisummaa oromoodhaa kabajachuudhaaf hedduu haala gammachiisaa keessa jirra hedduugaa hedduu bifa durillee ta'uu baattu hamileedhaa fi hawaasni oromoodhaa kan naannoo magaalaa Saudi Arabia keessa jiru hedduu waan gaarii irra jira jechuudha. Amma gaagara nageesso tukkeetiin dhufa. Akkuma hundi keenya waliin hubannu hawaasni Oromoo naannoo sanitti jiru hedduu rakkoo nageenya hamaadhaaf saaxilamanii jirani. Kanarraa ka'uudhaan manneen hidhaa biyya san keessatti argaman jiizanis ta'ee Khamiis Bishaatis ta'ee Makkaas ta'ee Sabuukis Riyaadis Dammaam Qasiim bakkuma hundattuu. Hawaasni Oromoo guyyaa guyyaan manneen hidhaadhaatti guuramaa jira jechuudha. Gabaasni guyyaa guyyaan nu gahaa jira. Mee nageessu akka nama aktiivistii hawaasa keessa sosohaa jiru tokkotti rakkoon hawaasni Oromoo guyyaa guyyaan qaama nageenyaa mootummaa Saudi Arabiyaa wajjin qabu. Galatoomii gaaffii gaariidha. Amma wanti jiru fakkeenya magaalaa Riyaad qofa keessa nama ilmaan akka gartee Itoophiyaatti nama. Kuma afurtamii tokko jira magaalaa Riyaad keessa. Akkasuma Jiddas, Taa'if, Makka, Jiizaan bakka adda addaa gartee ilmaan Oromootii fi akkasuma ilmaan Itoophiyaa warroonni as jiran kun hundi mana hidhaa keessatti dararamaa jira. Sababi dararamiinsa kana sababuma gartee gabrummaati. Osoo gabrummaan jiraachuu baattee namni hin dararamu. Akka fakkeenyaatti gartee mana hidhaa tokko tokko gartee namoota gartee tokko tokko gaafataa turre rakkoon maalidhaa? Rakkoon nama gartee mana hidhaati gara biyyaa
galchudo ge kuni mali da jenne gafata turre akobe kamu motuman biyakana legerte rakko injiru garte rakko motuma Ethiopia timale garte rakko kenna miti tadarka garte polisoni tokotoko garte rakko motuma ke saniti jedu ge kuni garte biyituni biya kabajam tuda akasuma garte awaz ke nafis kabaja kabdinu hille kabaja kabaninu le kabaja kabnafi garu rakonjiru motuma Ethiopia tu mata kana garte akan gal mana hida darajira wanti kun garte be kamu kabamali jennan yero heddu yero garte idamtonis manun galchitani yani yero gafatan lakinu miti safara kesatu singalchanjire motuma kesatu singalchanjire kajedu debi santu debia kunigarte ifani fatti rakonjiru motuma Ethiopia bira jechu barbade etole negesu asbatillet gafi bira to konside bala ega garakon gara motuma Ethiopia tinte na biyesanitti motuman Ethiopia ra embassy qaba isinaka jiratota nanno sanitti hawasa oromo ga kanan bekhutti sochi cima hawasa khisetti godala jirtani embassin akka ummat khanagalchuf diban yohan gafin embassy Ethiopia tin gafi bareda gafi khanagarte gafanne turre yero heddu namoni magudoni garagara garte dakani mali rakkon kuni jedne gafanne turre debin isani garte wanti kunamma humna kenna oli nuti ol dabarsine jirra gara dimila lutti dabarsine jirra kuni sadarka biyalamani garte jiddu jira male sadarka kenna oli wanje dan garte kakasa turani akasuma mo namota safara ke jidda gutokko tokko hero tidatte wan kanoki bilbilan wan tokko mari siftu gafin san wanti san namade misani wan namasal fachi tokko tokko jira isinuma manguddo walta ati garte mana polisa nanno ke sanjiru dagati wan kana yadda namanje dan wanti kuna mosi la sadarka namota dun faditti taun qabu sadarka garte biyalamani sadarka garte safaran biya kana jirto mosi la bakka bu'a motumma saniti yechu garu isanis wan kana garte godu akkan dande netti himaturani kana garte qamu magarte isan birajirutu kubai ragarte wan kana hide ta ajiraichu barbade tole tole ulfa dugalata me bonegas dechas garxetin dufa obodechas wadai akaga activistota hawasa oromo khis suhadi roti khunama akana geson nu ibsetti namakuma furtemi tokkotu nanno khanati jira ga erhedun hide jira yechu dendenya embassy le demani himannan embassy watakes ni gorun dendenyu yo isa hesnif shekota fi ulamai walikaba polisi nanno khasri daga qonama gubbi kunura hada batuja ga fadda motumandu gasla akana yechu hinqabu garu isin akuma hawasa nanno san abati jiracha jiruti ulamain shekkan manguddon walikawani demani bulcha nanno sanibre demani ibsun dendehama kana kana yero yero dan waye gama ummata Ethiopia da kana kidama hidame yu taketu mani da fe tira kacha yu ga facchara turan takau itidi hataniti tu bachara turan ma garte wan kana garte kharasana radidan ustege tu da karum garte motuma Ethiopia ti akam motuma ta ti tu garte da wan kana garte umata nanno kana yu galchu imbar banne fakenya namota Ethiopia qofa mi khabiyatan khaysati qabama yu namota bi yaddadati hidama jira kabama jira ya operation in a bodo ya operation in a ne yasatti galahetu garutu kan Ethiopia da kun akuma jirutti garte makuma afgarte dubartota nama hanga tokko feisa fudani akagarte galtu jira yani yoro ramadan ni be takau garte dabati afurdura takau shandura galtu namalle akasmatti garte dubartota qofa feisa garte maqa fibbuzu male namota askeesatti hidajiru biyetti tana guutumattu hedturakko addaddati irajiraje tuwata kelle wonni garte gama motuma Ethiopia tin nogga garato koto kon wa heddu ogga qorannu motuma te saniti tu garte da isinu galchu imbarban ne takaw isinu imfene worri garte biyetanati seddu kanaje chala jiranje tu kana
ugaad akka isin garte danama kana galu in barbaanne namoota biyyatti tana keessa waliin jirurra hubannaa jechu guyyaa 10 guyyaa 15 hin taa'u jechuudha namoonni biyyatanatti waliin garte takkaa'u akka Itoophiyaa odonteen akka addunyaatti garte asitti namni hedduudha jira jechuudha qabamaa jiru kun guyyaarra galaa jira jechu garuu dhukkuba ammaan ifannisa jiran kana galchuu maaliif hin barbaanne akka yaada kan keessatti maal irratti yaanni isiidha soduma gartee takkaa'u ifirraa qabdu uumalee gaafa tan hin ta'inu gaafa gartee fakkeenyaaf Hayilemaariyaam Dassaalany Mallas Zeenaawiidha biyyattii gartee edaa bulchaadhaa ture yoo akka har'aan tanaa kanan agarre jechuu gaafa maammata san as jiru naannoo kana gartee edaa safaaraan biyya Itoophiyaa irraa bakka bu'ee maammata san naannoo kana jiru akkaataa kana daranitti gartee suudiin firraa baasuudhaaf uummata Itoophiyaadhaa hedduu gartee haasan gartee akka Itoophiyaadhaatti firraa baasuudhaaf gartee qophooyitee turte jechuudha. Kanamni tokkollee nuun hafin gargaaramanii safaaraadhaa fi hawaasa naannoo kanaatillee safaaraallee if gargaarsiftee edaa biyyattii san siyaasaan waan kophaati. Ammoo sabummaan takkaa'u eenyummaan Itoophiyummaaniif takkaa'u eenyummaan Afriikummaallee waan kophaati. Akka nama gartee biyyattii sanarraa asitti godda'amaa bira dhaabbatanii atillee gartee hanga tokko ni hubatta jeetii yaada naannoo kanatti hatta hawaasni gartee naannoo kanatti hafan maallaqa buusanii maallaqa namoota san jiraachisanii warri Itoophiyaarraa bakka tana bu'e halkan tokko hin rafin ka guyyaa tokko halkanii guyyaa keessa deemanii bakka adda addaatti qopheessanii bakka adda addaatti irraa galchaadhaa turanii jechuudha. Namoonni yaadatanii jechuudha. Garuu ta'ammaa tana waanuma addaatiitu uummata Oromoo qofa otoo hin ta'in uummata Itoophiyaa hundattuu bu'ee jira jechuudha. Kun waan addaati kanuma jeetiin bira qotu. Tole ulfaadhu. Nageesso gara keessatti. Rakkoo matuma isaaniitti irraa qabanii. Nageesso bareeda gara keessatti dhufa gaaffii ati reefu haftee jira gaaffii sun hedduu gaaffii barbaachiftuudha hawaasni oromoodhaa dhuga biyya san keessa 1979 irraa qabee hawaasni oromoo naannoo sanatti jiraachaadhaa jira akkuma achi jiru sanatti egaa ulamaa'ii beeytoota manguddoo garaagaraa qaba manguddoo kun bifa gurmuudhaatiin dhaqanii imaaraa yookaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Riyaad magaalaa Makkaa magaalaa Xaa'if magaalaa Jiddaa. Wanti kun beeyta akkamitti fakkaate haalli tokko gartee namoonni kun bakka garaagaraatitti namoonni muraasni deemuu danda'a. Haa ta'u bakka tokko nama hawaasni kun deemee jira namni muraasni gartee deemee jira wanti kun nuti gartee isiniif kabajaa qabna hawaasa Itoophiyaa kanaaf gartee nuti akka hawaasa suudiititti kabajaa qabnaa fi garuu dhimmi kun dhimma gartee isin qofaan dhumatu miti isin qofaan dhaabatu miti. Waan kana gartee dhiibbaa gartee gara mootummaa keessanitti godha nuti gartee. Isiniif gartee harki keenya bal'aadha rakkoon qabnu waan kana gartee gara ambaasii keessanii haa ta'u gara biyyaatiin haa ta'u dhiibbaa garritti gootan gara gartee ambaasii Itoophiyaa ta'uu qaba gara biyya teessaniif dhiibbaa godhaa malee nuti rakkoo hin qabnu jedhanii deebii nu deebisanii jiranii bakka lamaa sadii anuyyuu gartee namoota muraasa fudhannee gartee. Bifuma gartee qindaa'ee nadhee turre waan akkasiisan nu deebisanii sanbira ammoo dabruu hin dandeenye akkasuma gartee haala tokko jira biyya kana keessa bakka gartee yoomaatuu dhatte maqama Itoophiyaa jedhu kana yoo himatte bakki tokko ammoo gartee maqama saniif gartee waan gaarii siin jedhanii deemsiin jedhanii waan akkasiitii jira dhiibbaa waliigala biyyi kun rakkoon qabu. Rakkoo ka qabu biyya keenya biyyuma Itoophiyaa santu. Gaaffii nama si gaafadhu itti gaafatamaa hawaasa Itoophiyaa kan naannoo Riyaad jechuudha namni TV OBN irratti ibsa kennee jira saniin akka furmaataatti wanti inni kaayee keessaa falli jiru mootummaan daangaa cufuudhaa mootummaan Itoophiyaadha
biya namni huji tin arganne biya rebicha siyasa namarati ga geva ma jiru khasati danga tufura tufala je namni hawasa ethiopia bakabu fala kazi khayusan isintu bakabu fate akabeni ni achideme maka hawasa oromo saudi maka hawasa ethiopia je gafi bare dada durandurse wanta simu barbadu tokko nuti akka oromo titti Walda manguddoota oromoo qabna walda akkasuma gartee qeerroolee gartee jira hoggantoota qeerrooleetti magaalaa kana jira akkasuma gartee wanti adda gartee hoggantoota gara garaatti magaalaa kana keessa jira hawaasa keenya irra gartee bakka buufannee namni gartee Itoophiyaa deemeen jiru ka biyya deemeen jiru nuti gartee dubbinsini namni sun gartee bakka hawaasa oromoo kana hanbu'u yoo dhuunfaa ofiitiin gartee deeme hin beeknu gartee hawaasa keenna bakka hin buune hawaasni oromoo kana naannawa kana yeroo ammaa kana bara afur dura ni yaadattaa sheek mustaafaa faa gaaf akka gartee rakkoon biyya tanatti mul'isan booda namni hawaasni oromoo naannawa kana bakka buufatee ergate yeroo ammaa hin jiru. Nii sindageenye dhuunfuma isaatitti gartee egaa ni jira gartee egaa dhaqe malee yoo namni kas jiru gartee yoo ka jiraatu taate quban qabnu jechuun nam tokkollee quban waan qaban namni gartee edaa manguddoo jira sheekootaa jira naannawa kana yeroo hunda gartee edaa guyyaa safaaraa akka dubbisan gartee takkaa'u manguddoonni naannawa kana namni Itoophiyaa hidhatti dhume maaliif akkana itti eeydan jettee manguddoo wal geessee dubbiftes waan quba qabnuuf. Namni gartee hawaasni naannoo kanaa bakka buufatee ergate hin jiru jechuudha. Akka falaatti wanta inni kaayyatu jira. Mootummaan Itoophiyaadhaa akka namni si alam baane daangaa cufuu qabdii waan jiru akka falaatti namni suni kaayee maqaa hawaasa Oromootiin biyya deemanii akka namni alam baane furmaanni jiru daangaa cufuudhaa furmaanni jiru gaafaluutu hundinuu waliin beenu mootummaan nama reebuu dhiisuu kan hojii hin qabneef hojii baasuu dhiibbaan siyaasaa yoo hin jiraanne namni wanni ala bahuuf hin jiru. Furmaata sila namni hundinuu beekusan dhiisee daangaa cufuudhaatu furmaata jedhee mootummaadhaaf gorsa laachuun isaa suuraa akkamitti ilaalama? Gaafa gaariidha. Wanti gartee duraan dursee jechuu barbaadu tokkoffaa lammi isaa gartee ka biyya alaa keessatti mana hidhaa keessatti dararamaa jiru gara biyyaa galchuudha. Lammata ammoo hayyootaa fi dargaggootaa fi hawaasa oromoo akkuma jirutti mana hidhaati guuraa jiru dhaabuudha. Gaafa gartee dimookiraasii sirna gartee dimookiraasii babal'isuu lafa kaa'uudha. Gartee dhugaa dubbachuudhaaf amma mootummaan biyya sanitti ani gartee sadarkaa mootummaallee jechuun hin danda'u akka mootummaa shifta jechuu dandeenya. Maalii fi ilmaan namaa fixaa ajjeesaa waraanaa gartee waraana itti bubbaasee dubartoota gudeedaa biyya san bulchaa jira jechuun gartee baay'ee gartee ulfaataadha. Ani ammoo hundachuu barbaadu namni akkas jedhe gartee miidiyaa irra bahee dubbate yoo jiraate sunummaanuu sirrii miti jechuu barbaadeeti. Maalii fi namni jalqaba dimookiraasii bal'isu namoota gartee dalagaa hin qabne dalagaa kennu nama hidhame hidhaa baasu lammi isaa ka biyya alaati hidhame galchuudha. Malee gartee karaa gartee akkuma seera kamiinuu karaan cufamuu hin danda'u namni gartee karaa asirratti waan tokko jechuu barbaada. Mootummaan Itoophiyaa yeroo hedduu karaa beekamu karaa hin beeknellee lammiilee isaatu gurgurataa ture. Karaa kamiin jechuun biyyoota Arabaa kanatti warroota karaa viizaatiin gartee biyya kanatti ergaa ture. Biyyoota kana yoo dhufan gartee rakkataa rakkoolee adda addaatiitu jira. Ajjeefamuun, hidhamuun, gubamuun. Waan akkanaatiin dubartoonni keenya keessaayyuu waan akkanaa ta'aa turanii kuni karaa seera qabeessan ka dhufe jechuu karaa gartee ejensii adda addaati mootummaan eeyyamee ka dhufuuyyuu rakkoo akkanaatiin ragaa. Kun ammoo karaa baharaatiin dhufaa karaa baharaatiin dhufu sun hedduun isaa ijoollee gartee biyya keessa jiraachuu dadhabde. Dimookiraasiin hin jiru ajjeecha duguuggaa sanyii gartee karaa watumu kana dheessa warra dhufe furmaan ni jiru guddaan. Lammii ka hidhame hidhaa baasu ka biyya alaatitti gartee hidhaa jiru gartee galchuudha malee karaa cufuun qofti furmaata hin ta'uu jechuu barbaadeeta.
Ulfado, asmara temmalle gafita kan sita bale isin sunis mali akka hawasa oromo nano sani jiracha jirutti ka hawasa oromo kono guto addunyatti walmalen kabu motumman wan ma hawasa nano sani bayinisa oromo ta qofaf hidatti lakise jira wan juto jira hawasni oromo nano sanjiru ifi wal gargare rakko hamtu tana khaisa kadabran wal gudu khaisati mal ta hawasa na barbadam e galatumi e wanti yachu barbade hawasni kenna duruma garte ufi wal gargaru qofa sontane hawasni kenna qabso rajira qabsa utjira karan hundan qabso oromo gargara jira kalesalle hawasni oromo bahajiddu kalesa jirukuni qabso garte kara hundatinu kara diplomasitis kara garte qabso hidan notinis kara garte dinagetinis gargarutti ture ammalle hawasni kenna qabso kesa jira falma ilmana basha wajin goda jira akasuma garte worrota rakkate rakko qabas kesa tille hamma dandamin wal gargara rakko isani garte wal bira dabata kamida me garte yala goda fi kagarte dabe gargara kadabe ammo nyachisa akasiti garte hawasni kenna wolin jirata jira amma mo rajala garte wan kaduri jalat hanga hayyoni garte ka kajawar muhammad bakala garba akasumas lammi benya hayyoni ke nagarte kunnin mana hidajiranit nyate nyanne dunu garte rahne injiran jechudan kallatti undan kallatti magarte ka som barbachitun kara kana jechu indandau kallatti undan awasin kenna qabso irajira ammas garte gargarsa le garte wol gargare garte din garte wan kana jala dabru dafi so chichi ma guda jira jechu barbad ulfadu obatachas garxedin dafa amaga kumala mafi kudaja wan hirira de garsa kendestanif jame atfanna ma hiratu khaisa toko amaga biyesan kese tikalutu beynuti hirira bo hondor gada garu galamin oromo da jumla da biyesan kese timannen hiratu takashama jirani namni sadaka ifa jesu datti dakabe jira motuman ethiopia da wan hawas ngoni reddun sa hawas oromo tef biyetti galchu didde wanju wote jira kone fa ifatti mulata hawasa motuma lamenin akara rakachala jirohana gargaru khaisati maltu goremu ka hirere batere ga degaru nden diamu ko ma negeso khaisati beitoni ayoni shekoni ulamain ko khanajara wal dabasura maltu goremu ka yetete dam baradergi niyadatani namun yadata ana moni yero sanu budan jiru kanam to kullenu gabbahu nden denye yero sanu derginu namaga garte or kun nden dey fakenya nanaw jabuti namadufu akata tifuru turan takaw furura hamile takaw barbadan namutu ni beqadiyetu kana warakkana joon warakkana joon namagarte yo nagaynini fi takaw hidani fi dararri qofti irra dabate namni dangan jamukun hidama yetu yuma kana bamfe de hidu indendeu drasmarin bro tawaye gargarsa rubada waye gargarsa ilman ormo da takaw akka ethiopia ditille tanadura tanwan sinjetan yeddu garte da akka namne kun atra galu yadame turi guru yero tanatti qabson irejire yeto ilman ormo da qabson rejire gutumatti qabson rejire arras borus qabson rejire hanga wan gap garte wan barbadu san rejoutti wan barbadu san rejoutti if du man debu yetu awasni oromo kananna kana juru bara jahata mota te kautor bata mota biyetti tana duferra egele ilahanga arraditti takka qabsorra takka if du man debu yetu ittijiradetu wan kana khaysatti qabqabu jet dilli hidajru kun walu magarte dur qabqabani jetcha yoga dufe akawan garte inuma na mahidate ti tu garte da biyetti tana na seeda yaade gootti waan kana garte durada abbachaada jireni jettu kanaaf ka harka motumma jiru harka motumma jira takaw garte daahida jira hidaa sankeeta darara guddurra jira oromooni tana deeku dendeu dakam darara guddurra jira namni amata guutu huccu takka amankam
huccu takka qaaman kam waan nyaatee dhuguu hin kam rakkoon inni gartee eda warri biyya bulchulleen xiqqoof duuba deebanii ni bulchina yoo jaan ni bulchina yoo jaan nama kanarraa gartee xiqqoollee taatu bakka buuna yoo jaan if duuba deebanii ilaaluu danda'uu dha qaban jechuun barbaadeeti maalifi hiree gartee amman tana isaan harkaa qaban kanatti mangistuunu takkaa'u mangistuunu rakkoo san gartee eda ni beektan dawwalleedhaaf naannoo adda addaatitti gartee guuree akka biyyatti gartee nama deebisaaraa ture garuutu naannawa kanatti itoophiyaatiif manni oromoodha naannoo kana jiru dhugumatti wal biraas jira walis quba qaba hanga tokko garuu if duuban deebi'uu jechuun manni gartee eda akka hawaasaatitti tole dachaas ammallee sumaafiin gaafii qaba bodachaas biyyumarraa'e. Ifa. Tole amma gaa hawaasni Oromoo akka atuu tilmaamtetti biyya keessatti. Warruma biyya harkaa qabuutiitu akka hin galle barbaada jechuudha. Tole amma ifaadha yaadni hangee akka gaa amma atuu tilmaamtetti biyya keessatti mahidhaan ajjechaan reebichi hin dhaabbannetti namni akka daangaa cabsee ala bahu godhuun hin dandeenye kana mangistuu hin abaalamuu hin dandeenye waanjuu ibsite. Tole hawaasni Oromoo gaa eegaa alaas bahee rakkoon. Rakkoo irraa bilisa bahuu eegan dandeenye hawaasni Oromoo biyyaa fi keessaahu maal godhuu qaba? Maal dhaamsa itti dhaabaa? Jabaachuu qaba. Walquba qabaachuu qaba. Qabsoo itti jiru tana daran caalaa silaa diinni hogumata akka illee ogartee ibsuuba. Kanaaf jabaachuu qabaan hawaasni Oromoo kan addunyaa irra jiru hundi agartee yoo jabaate qofa waan kana akka kana hin taane ofirraa. Dhorkaa jechuun biyya barbaade. Tole tole ulfaadhu. Boona geessoo tukkee amma gara keetiin dhufa. Akkuma gaamma kun dachaa simetti akkuma atillee reefu haftetti hamma biyya keessatti demokiraasiin hin babal'atiin hamma namoonni hojiin argatanitti daangaa cabsuun hin hafu. Kana furmaata itti godhuudhaaf biyya keessatti demokiraasii babal'isu paartiilee siyaasaa Oromoo reebuu dhiisu hidhamtoota Oromoodhaa warreen akka Jawaar Mohaammed Baqqalaa Garbaa. Abdii Raggaasaadhaa kanneen ati reefu maqaa dhufte kanneen hunda hidhaa keessaa gad lakkisuudhaatu furmaata jettee lafa keesse. Mootummaan akka dhiibbaa akkasiitti tarkaanfii akkasiitti akka tarkaanfatu godhuuf hawaasni Oromoo keessaa fi ala jiru dhiibbaa akkamii mootummaa irratti oofuu qaba? Kun geessu. Gaafii bareedaadha. Wanti kun laale waan cimaa barbaachisa. Oromoon hayyoonni Oromoodha. Beektonni Oromoodhaa keessaaf ala jiran waliin qindaa'uudhaan tokko ta'uudhaan afaan tokkoon qabsoo Oromoodhaa qabsoo finiinsuudha. Qabsoo finiinsitee qabsoo bifa lamaa godhuun nu barbaachisa. Amma qabsoon tokko ofirratti goona. Qabsoon tokko diinarratti goona. Tokko ofirratti goona jechuun kiyya kittillayyoolee gartee warroota kaleessa ilmaan wayyaaniidhaaf ergamaa turte. Wayyaaniidhaaf kalee ergamaa maqaa obbitiyootiin turte adda ammoo gartee dhufteeti ilmaan nafxanyaatiif ergamaa jirti. Wanni nuti godhuu qabnu ilmaan gartee PPUF hin jetteeta ilmaan nafxanyaatiif ergamaa jirtu maqaa Oromoo himattu Oromiyaa keessaa qulqulleessuudha. Dalagaan ofirratti dalaguun tokko isaan Oromiyaa keessaa qulqulleessuun barbaachisaadha. Namni gartee ganda kee dhufee nafxanyaan tokko Gondar yookiin Gojjamii dhufee Oromiyaa bakka takka keessatti gartee ati gartee waan kana deeggartaa ati abaa'uudhaa ati maaliidhaa ati kafaa'uudhaa namni siin jedhu hin jiru. Isaan gartee ganda keessa deemee ganda keessa taa'ee waan kana nu basaasutti jira. Tokkoffaa gartee qabsoo ofirratti godhuu nan jedhe isaan kana gartee isaan lagachuudha karaa isaan bayan bayuu dhabuudha. Gartee sadarkaa cidhaa sadarkaa du'aatitti gartee itti dhabuu gartee hawaasa keessaa baasu walumaa galatti tokkoffaa ofirratti qabsoo ofirra godhuun isa tokko. Kalamata ammoo diinarratti yeroo goonu walta'anii afaan tokkoon qabsoofne gartee xiqqaa guddaan gadi baanee Oromoon gartee miliyoona 50 jennu kun guutuun isaa gartee keessaaf alaan gartee kun diinagdeedhaan, kun gartee dippiloomaasiin, kun gartee barbaachisaan qabsoo gartee hidhannootiin, gartee jabaatee Oromoon gartee finiinee bakka hundaa ka'ee furmaanni gartee ilmaan Oromoodhaa kan ajjeefamaa jiran, kan biyya namaatti dararamaa jiran
gaafa gartee qabsoo goonee mirga keenna kabachisiifnee waan barbaannu san qabeenya keenna san fudhannee mootummaa Oromoof Oromiyaa fakkaatu gartee ka sabboontotaan ijaarame gartee mootummaa sabboontotaan ijaarame gaafa ijaaranne gaafsan Oromiyaanuu ta itti baqatan malee ta keessaa baqatanii miti. Ani yaamichi kiyya guddaan wanti ani jedhu gartee hawaasni Oromoo keessaaf alaan qabsootti haa jabaannu, qabsoo haa finiinsinu, falli keenna gartee ka gartee alaa keessaan harmeen teenna abbootiin keenna boottu kun gaabsannurraa dhaabbataa qabsoo haa finiinsinu jedha. Tole tole ulfaadhuudhaan sochi maal dhaamte amma gaagara dhumaatis dhufnee jirra. Obbo Tichaa asirratti maal jette? Qabsoo haa finiinsinu, haa jabaannu, haa cumnu, mootummaa teenya ta'iifiin bulchinu. Hamma Oromoon hin ijaarratinitti rakkoon nurraa hin dhaabbattu waajjira mana keessa lafa kaayee asirratti maal jettee gara dhufe? Gaaffii gaariidha. Buleessi kiyyaa dhumatti waan gaariidha lafa kaayee. Waa'ee eenyummaa irratti jabaatanii hojjetanii ifirraa darbuu danda'uudha jechuudha akka Oromootiitti. Waan kana goree kan gara goree gartee qaba. Aate barabaraan akkamatti wal lakkoofsif jechuudha. Oromoon jabaattee harka wal qabsoo isiidhaa itti fuftee qabsoo isii bifumaaf dheeru akkuma obboleessi keenya jee qabsoo karaa lamaan goonaati karaa tokkofirratti godhuudha dhugaadha. Tokkofirratti godhuudha. Firratti godhuun san waan dur walii dhiisan haatanii harka wal qabatanii waliin baatuufi. Afaan banu hunda birraa afaan isaa cuqaaluu danda'uudha qaban. Ija isaatiis cufuu danda'uudha qaban. Kanaan jaa Oromoo yeroo jabaatee diina isiidhaaf ija baasee bakka dhoorkitee buuftee ija baasuuf afaan banullee birraa godhe deebisuu danda'uudha qabdiin jaa jabaatee. Tole tole ulfaadhu gara dhumaa dhufnee jira dachaas daqiiqa takkaan seexannaa hawaasa Oromoo biyya ambaa keessatti jiraachaa jiran komunitiilee garaagaraatiif maal dhaamta hawaasa Oromoo biyya Saudi Arabia keessatti jiraachaa jiraniifoo maal dhaamta Oromoota biyyaatiifoo maal dhaamta daqiiqa takka keessatti. Finfinnee News Network aadaa afaan aartii fi seenaa Oromoo dagaagsa sagalee uummataa ta'uun qabsoo Oromoo daran finiinsuuf miidiyaalee Oromoo karaa adda addaan qabsoo sabichaa utubaa jiran kanneen akka sagalee bilisummaa Oromoo gadaa miidiyaa neetwoork kaayyoo maltimiidiyaa se'ifa nabelbaa egeree News Network Oromiyaa News Network Voice of Independent Oromiyaa walabummaa News Networkii fi miidiyaa dhaddacha Oromoo gaaddisa tokko jalatti gurmeessuun hojii eegaluufi Finfinneen handhuura Oromiyaati. Finfinnee News Networkiin argaa fi dhageettii uummataa ta'uun bilisummaa fi walabummaa Oromoof Oromiyaaf hojjeta. Miidiyaa uummataa Finfinnee News Network deeggaruun sagalee uummataa ta'uun dirqama seenaa habaanu Finfinnee News Network. Obboleessa kiyyaa namoonni biyyattii Arabaa keessa jiran dhumatti obsaas qabaattanii ammallee obsa rabbii isin yaakannuun jaanii jabina keessan qabsoo teessan ta godhaa turtanii fi tatti jirtanillee akkumatti jirtanitti itti fufaadhaan jaan. Oromoota biyya ambaa keessa jiranii Oromoonni Oromoo irratti yeroo naannawa kanaa fi naannawa Jabuutii fi Somaalii Oromummaa irratti hedduu hojjechaadhaa turan seenaa tana keessa deemuu amman barbaannu hedduu ilmaan Oromoodhaa kan biyya ambaa keessa jirtan yeroo ammaatiif sagalee uummata keenya kan naannawa biyyattii arabaa jiru kanaaf sagalee ta'aadhaa. Nageessu amma gara keetti dhufaa dhaamsa amma jenna kana Oromoota Suudii akkasuma Oromoota biyya ambaa keessatti jiraachaa jiranii fi Oromoota biyya jireenyu hawaasa Oromootiif maal dhaama? Galatoomi hawaasa gartee biyya keessa jiru wanti dhaamu nuti gartee qaamaanillee biyya namaa keessa jiraannu qalbiidhaan isin bira jirra onneedhaan isin bira jirra dhiiga isin dhiigaartan lafeen keessan kacabaa jiru akka lafeen keenya cabetti isin bira jirra nullee gartee hiritu biyya namaa gartee nuteessisa malee isin bira jirra. Qaama qalbiin waan qabnuun ammoo qabeenya qabnuun
isi wajin jirra jechuni barbade ti qabso kesan ittifufa jechuni barbade kalamata agarte ga biya sudarabiya kesijuna mo dalaga kesan ittijirtani qabso ittijirtani wangudartani sinu beitu achuman ittifufa isininjeda kabiya araba kana kesijiru jechu barbade ti kagarte biyamba bakadadda jiran gutun walitta hidamnu yeron garte ka walitti qabamani wali garte tan karfata male garte addasochu animiti hayyoni oromo da garte ka adunya kanarra jirtan hawase ken mata walitti da ke safalan tokkotane tokkumma dan hasochonu isini jeda kanuma da maf tole gada wata ta kanya ta kalama jenne gara dum qabbi tenya dufne tijira biya Saudi Arabia khaysatu magala riyaditti khannen jiratan hawasa khaysatti sochi bebekamo warren goda jiran kaysa negeso tuketi fi obode chas wadai walin marin gone khana fakata Oh
obo mati torpa sabu egi ula we hartu orgopa dinagde nu chapsu sodare ramas ayu kenye ida imbarba nu chita tajeta medura amanti na furam walin